Artisti! Yang tu mana sih kau tu? Mana kan orangnya terserba seperti senanjere? Artistoonni teen maqaa artistiin dubartii ari'urra maqaa artistiin artii yoo ariitan artii yoo nu guddistan nullee baay'ee isin jaalanna. Yoo feete kootu yoo feete deemii haadha. Ani si barbaadu. Abishoo qabaalaat seexana qabaalaat akkama goonu deemu maal ta'e si fayyaan qabuun Ay, na hordoftaa? Sirriitti malee yeroo baay'ee sirboota kee hedduun dhaggeeffadha. Baay'ee galatoomi. Rakkoon qabu garuu na dhiyaachuu hin dandeessu. Dhugaa baay'ee galatoomi. Ani irree hawwan kiyya fuulduratti artistii ta'uu barbaada. Rakkoon qabu kaardii kiyya inni siif kennaa abshiir. si day Sirba ingat. jalana day mi day ada deh dom dom abjun ni dugoma yo dom abjun ni dugoma yero abjun ni dugoma yero abjun ni dugoma ni dugoma nama ammame hanga sanii dadhahi waan nyaaddu si fideeti buqatteeti achi booda Ayyaantu asiime yeroon dhufe mana isin dhabin mana keessa si arguun qabaa siin je dubbii xumuraati qaatun yaa gaarii gaa'ee waggaan dhufe akkaan mana isin dhabne yaa man dhikiisun cuntun ana nakam naga alhamdulillah akami dalagan Hau dalagaa jiraanuuf dalagaan dadhabbii malee faayidaan qabdu sa'aatii artistii taatee waan takka takka maa nullee gargaartee mataa keetillee gargaaru jaalate ifillee jijjiirtee nullee jijjiirtu jaalate akkam jechuun ati artistii beekamaa cimaa taatee kan sin geenye kan sirba namaa sirbullee narra karaa guddinaa deemu jira jaalate isa gad danda'uun dalagumatti jira kana caala mee maal godha maayikuma qabattee iyyuu qofaan bar an kaameeraa qabadhee amati meeqaan deemaa jira artistoonni irraa itti hojjetanii nu hojjechuu qabu. Anillee ati mataa keetillee guddistee mallee guddistee beekii yaadamu. Kan takkatti yoo akkasitti hojjettu taate. karaa kamiin deeminaan jetta mee karaa nu mul'isi karaa kamtu jetta Aboo karaa wayii dhabama yoo atummaan kan hojjettu taate. Dubaroota xixiqqaa jiran qabeenya qabu. Maallaqa qaban isaan masa hir'isita. Kofalchiistee isaan waliinis akka fadhii keetii baatee wayillee nurraa fuuta. Karaa guddinaa deemtee hoggoo Awurooppaa warra ala jiru warra Awurooppaa jiru warra Ameerikaa jiru san wajjiinis hiriiroo jabeessitee doolaara irraa gurmuun facaastu obboleessa kiyya maal nama haasoo ta'e. Arra qabdu kana artistii kana arra yoo ittiin fayyadamne yoom itti fayyadamtu obboleessa kiyya. Mee nuti illee si wajji itti haa fayyadamne sibiilli kanneen qartaan kun na dhibee jira mataa kiyya. Dhugatti isin gaara. Kanarraa karaa guddinaa deemuun anaa fi atu anaa karaarra sii kaayaa atummaa yoo kan jala deemtu taate. Dan tu mati ya kabar dulu.
warri amma artistii siin geessi bira dhufee akkanatti waan badii gadi hojii dalaydee manatti fa'aa galfattee waliin si barreessu waan kana kanaaf fadhiitu warra uumaan qabna kana firaa dhiisanaa siin jee karaa guddina warra Awurooppaa Kanadaa Ameerikaa keessa jiru kana waliin yeroo godhii siin gaarii beekee arraba kee kanatti illee fayyadamu dubartoota lafa arabaa jiraattu tan hunda maqaa keessanii isin sirba oofayattuun taate wallaahi sirra ganna qalaan akkasuudii kana riyaalaa kana musu garroobsan kana fayyadamii maayikuma qofatti hin fayyadamin ati bilbilaanis arraba kee mi'aawa kana sagalee ta'e bareedduu san qabu itti godhanaa siin jee hin sodaatin waa takkallee sagantii xiqqoo takkaaf maqaa isii gaafadhuuti sirbiifne yoo ati riyaallee bakka ati teessu si dhufu baate ani abdii miti. Dhugaa jette yaada dansaadha. Ammaan kanatti eegalaami. Yaadaan ammasii lafaa kaya kanatti yoo fayyadamtu taate yeroo muraasa yookaan yeroo gabaabaa keessatti duniyaa kana waliin geessa. Dubaay irraa si'ama, Suudii irraa si'ama, Qatar irraa si'ama, akkasitti Kanadaa irraa, Ameerikaa irraa, Awustiraaliyaa irraa akkana alama kana gubbaarraa fiinaansiin jeeboo harka wal qabannee guddadhuu nu guddisii jaalati. Galatoom na eegi yeroo muraasa booda sitti mul'isa. Namni maayikii qabatee qofa kan jijjiiramee guddatee hin jiru tokkollee jaalati. Maqaa jira. Karaa maqanii san baruun dirqama keetii siin jaa. Abshir. Jabaadhu waan bareeda. Artistii keenya kana gaawaan macimaadha. Akkaan siimetti. Kanaafuu laal sagalee isaas arkite gaawaan siimuu qabu akkasuma akkasiiniti. Wahuma inni siin jedhe haa yoo koyettuun taate atis laal samiitan okoruu teessi beekamtee siin jedhe namni hin beekne hin jiru alarraa biyya Awurooppaarraa Ameerikaarraa lafa arabaa tan guutuu ni beekan. Hoggayyuu jechaa jiranii yaa soorii nuu hoottu kuma takka mee soorii nu bira hoottu isaan dadhabee akka dhaqu malee atillee nu wajji baraartanaan xiqqoo booda xiyyaara waa kortee takkaa eegalee. Allah irra baateetii siin jalaan magaalaarraa biyya Awurooppaa tana cufa dheeyitee naannoottee wajjin lafa arabaa tana cufa Kanadaa Ameerikaa Awustiraaliyaa achirraa ammaas akkasitti as deebitanii Khaliija kana keessa laal bakka bakkatti manatti dhaqu teessan. Kanaafuu itti fayyadamee ansii hime sin dabrin ammoo qabeenyi abbaa keetii san gonkumaa si fayyadu tana beekuu qabda. Itti sin beekamtu kan itti beekamu teessu waan kana ta'eef abbaa keetii irraa isin maallaqa fuudhu maqaa keetiin akka sirba si godhu amma coon takka Kanadaarraa na bilbiltee sirba naa goosi jettee asirra na qabdee jirti. Anaatu waliin qunnamsiisin. Ani fokkattu taate isiin san xiqqoo nama lafa bulee nama guddoodha. Ati ganaa ijoollee. Yoo nama itti himallee si filata. Akkasi filatu abdiin qaba. Haa ta'u ammoo achiin tullaal maallaqa wayyaa fideetii itti fayyadamii maqaa keetiin sirba kilippii guutuu si haa godhu lubbuu teetillee laal. Tasaa godhe abshirjii hin sodaatiin waa takkallee akka guddattu yoo ka barbaaddu taate. Ammoo asuma keessaan jiraadha jennaanis gaa mirga keeti. Asu dura hin dhaabbadhu. Uuma inni siin jees hin jidin. Laal ani kaameramaan isaati. Waan inni dalagu hunda ka idiitii godhufan. Akka ajaa'ibaatti si godha sunu sirbaa akka maqaa keetiin baasu. Akka addunyaan guutuun irra walii galtuu si godha. Guddina kee harka isaatii fi arraba isaa keessa jedhu dhugaan si hima. Jabaadhu laal. Baradhu waan inni si barsiises takka takkatti sammuu galchee. Lattuu intala xiqqoo siin harkaa. Waan inni si barsiise laal. As keessa kooppii kaasiin siin jedhe. Koopiraayitiin nan godhin kooppii cimtuu godhu. Maaliif jabaadhu anillee nama hojii qaba waraabbii takkaan qaba nama kakaasuu deema waan kana teefuu inshaallaa walitti deebina hayya naa jabaadhu boontutii. Akkan barachi jirtaami? Maallaqa ittisanis silaan fudhachuun fedhu garuu haa ta'uuti mee istiidiyoo fi waan tokko waan ittiin guutuuf abshir mee fide haa ta'u. Garuu maallaqa nin qaba jettee 200 eessaa fuudhesa maallaqa?
Abbaa kiyyaa naa kennee waan takka takkatti bita'u naan jedhe. Isa san walitti kuufattee jechuudha. Yaa salaam. Ati cimtu dhugumaatti cimtu. Mucayyoon gadda ulaa dura ola garre suni as galtiisa. As hin galtu yeroo baay'ee as dhufte hiriyoota isaaniitu as jira. Mana kiyya beellamnaan dhufuu didde. Asitti immoo dhufa naan jette maaliif isa? Waan hiriyoonni si naannoo kana jiraniif. Artistii tokko beellama qabattee ni hafti jettee yaadda? Amma caccabaa dhufti eegi. Eenyu seenaa? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan? Naga. Akkam? Fayyaa? Nagmeertu? Jirra galata rabbi. Taa'e. Gattaa isii eegu jirra. Fayyaa kaas nirre? Taa'e. Ifuma kaas beeksisee miti rakkina karaatti xiqqoosaa. Rakkoon qabu rakkinni geejjibaa iddoo tokko tokkotti ni mul'ata. Baay'ee dhiifama eeganaaf goote tole. Amma absheer. Baay'ee na eegdanii garuu? Waa addanuu miti waa xiqqoo miti. Yeroo rakkoon qabu. Waan naan jette isa seeraan naa xumurtaami? Nandhee misiinqootti galchinee kiliippii dansaa bara. Ani dhugaa fuulduratti hawwiin kiyya artistii ta'uun barbaada. Hawwumaa kiyyarraa eegalee hanga ammaatti artistii ta'uun barbaada. Sirba keetirree hedduun laala. Sirbi keetirree hedduu natti tola. Baay'ee galatuma. Uumaa galata waa takka barbaachisu. Habib! Sagaleen kiyyallee isinitti nagamu. Qoy dhiifama wajjin atis innis ani isin mul'ataa jira? In mul'ata akka gaariitti mul'ata. Hojii wayii dara guyyaana. Mee xiqqoo jedhi kilippii wayii waliin mari'atu jira hojii jira. Tola achi ta'a qoy. Mee sirboota kee keessaa kamtu? Sirboota kee keessaa keessatti yeroo biyyeef weelliste san isa san hedduu natti tola. Kiyya sun ammayyaawaa miti yeroo sanitti. Isa kee kana immoo ammayyeessinee haala gaariidhaan haala dansaan akka ajaa'ibaa kanatti dalee. Mee waan siin jedhe sanii wayi fiddee dhufte? Sii fidee kan jira. Kun baay'ee miti 500. Kanaaf immoo yeroo biraa siif fidaatummaan sirriitti naa dalala. Tuni doolaara 500 jette? Kanaaf booda siif fida. Abshir hayyee maara koon qabu. Abshir. Atummaan sirriitti naa dalala. Akka dansatti. Yoo beete kootu yoo beete deemii haa tarroo. Ani si barbaadu. Beete habiibu manaani. Maaltu? Akkaan si godhoo. Har'aata yoo beete na laali yoo beete habiibu manaani. Beete habiibu manaani. Abishoo qabaalaat. Jinnii iddoo hundaa. Seexana qabaalaat akkamaa gombeemu. Maal ta'e si fayyaan qabuun? Habiibu manaani waan an muuziqaa godhee dachee garagalchu kana laali. Juru laali habiibu manaani. Yoo beete kootu ijeen habiibu manaani. Sirbi namaa allaattii qilleensa irraa buusa jennaan kiyya ijoollee algaa irraa buuse kalaas dhiisee jira. Kalaas artistii ta'uu dhiisee jira. Kasaayibban kiyya amma akkana na dheessanii booda televizyiinaan yoo arganu uummanni tokko qe'eetti naf dhiisee jira. Artistii ta'uu dhiisee jira ture. Utta isin jedhe duraanuu. Dura eenyu ta'a isin? Tirta maallaqa guddaa buustoot kana akka taaniyyuu haloo jedhee irratti hin cufu ni sirbaaf iyyuu. Balala taa'ee suuma yaada yeroo maraa kophaa kootaa ootuma yaada yeroo maraa yakkamee sitti himadha hawwiif yaada garaa nuti dhiyaatee maaf fagaatte narraa namudaa wayii qabdamoo qaama koorraa. Sinamuda wayii qabamoo qaama koorraa. Akkana malee kunoo ansiif hirriba dhabu jiraa siin jedhe. Abshir tiruuko abshir baryaa giiftiitti jedha. Akkasiif
artii jaaladhutti homa tokko addunyaa tanarraan jaaladhu bara. Mee wallaahi jedhe akkana kunu akkana. Ati bar onnee kiyya keessatti mana ijaartee bara. Eka akkas malee naaf jiraadhu. Istiidiyoo keessa jira dhiifama. Yeroo biraa badhinnaan waliin haasofna dhiifama wajjin hin dagatin kaayyee. Silaayima waan barbaachisaa ta'u maal goona? Ani beekaa uumaa kiyyatti beektaa uumaa kiyyatti natti ulfaata yeroo hunda si cinqullee natti ulfaata. Odoo danda'e silaa ofii waa hunda godhaa ture maal goona akkatti jirru atis ni beektaani. Sirbicha amma sii sirbe kana gabayaarra oolchinaan biileenara taanaa siin jedhe abbaa konkolaataa abbaa imaara abbaa laal gamoo meeqaa taana maqaa kee malee jiraatu kuninaa. Akka makiinaa fidna kanatti waan biraas guddoo fiduu qabna. Tuni taa maallaqa buuste sani? Istiidiyoo jira hojii irra jira istiidiyoo jira. Hello. Wantoota yabarra istiidiyoo jira sooriin wayii hojjechuu jira. Xiqqoo ture obboleettii xiqqoo booda inni siif bilbila maaliif amma waan hojii irra jiruuf dhugaa keetii naa gala. Sirbii keessan illee barga amma afaan akkatee xumuramu jira. Karaa xumurarra jira. Kanaafuu xiqqoo sabbarii gaa hanqa guddaa sabbarte. Abshir naa gala okay. Umar rakkoon qabu ayee wantoonni galatoomii. Tuni eega maallaqa buuste maal godhuu bilbilti? Soorii akkana hin jiin. Bilbiluma kanarraa ammas kabiraa akka buustu bara. An amma yaada kiyyaan akkana fakkaatutti maallaqa biraa dabalsiisuu dandeenya. Maaliif annama akkana bilbila zaati 24 bilbiluu kana niin fadha maaliif hookeetu taate? Ni dabalsiisna maallaqa. Maal jettaan? Eegaan cinaan siigee narratti dhaabbate waan istiidiyoo waan barbaadaniif akka duraanii isa kanatti 10,000 miti 5,000 nu argitu. Artistii keenya. Aanan. Akkam. Nagaa. Akkam Dhageessa. Artistiin baay'ee natti tola sirboonni isaa haala inni ittiin taphatu hundi isaatu ba'a. Silaa sirbi isaa okkeedha. Garuu maal goota? Mallaqa dubartootaa fixanii maqaa artistummaati. Harreetti maal goota istiitti goota. Karaa rabbiin itti gannaqee itti aduudhaan yaa nyaatani. Nyaanni akkanaani artistii dhugaan artistii artii ofii guddisuuf tuunniin immoo takkitti masirba takkitti gadhiisanii dubartoota galaafatuuf. Ini bilbilamu. Mucayyoo eegaa jiru bilbila. Dhuftee? Ulaa dura eegaa jiraattu seen. Seen eegaa keessan jira. Artisti! As jirtai? Akkana sirba Baga Rabbiin gama keenya. Mucattiin si bira dhufte. Maallaqa kiyya nyaata. Artistii arginaan baafatti si dagatte iddoo arguu deema. jabaate mucayyoon nuuna gareen fakkaate mee waan usiin taatu wajjin laala. Gaati yaadu xiqquma naffartu qaanyin beektooti maallaqa kiyya narraa nyaattee telefoona kee hin cufatu. Waan gooti nama wajjin jira. Yeroo biraa si bilbila ani sirratti hin cufne shaana fixeeti telefoon. Yeroo biraa si bilbila amma ka'e nama wajjin jira. Yeroo biraa si bilbila urga nama si bilbila. Nama wajjin jira. Ani homaa sirraa barbaadu maallaqa kiyya malee. Si bilbilaa. Ayyaantu maala sii goote? Maallaqa narraa nyaatee sirba si barsiisan an jedhee. Hayi. Akkam godhe sirraa nyaate? Sirba jedhee narraa nyaate. Kuni obboleessa siitii nu dubbisamanii isa. Hai. Jalattiin wal lola jirti. Itti makamneetiin araarsuu qabna. Maas. Sorry, osoo beektuu obboleettii irraa kennee waa nyaatte. Wayin kophaa nyaadhe wajjumaan nyaanne.
Obboleettiitti irraa mootummaa obboleettiitti irraa kan fuutuu qaba. Barta anaaf atu wajji nyaachaa turre sunis obboleetti manamaati. Si waliin teennu? Biifama garuu isin jidduu keessa seenu sagalee walitti ol fuffuutanii namoonni fakkaatan. Hawaasaa biyya barmaatii teenya keessaan seenaa keessaan ol ba'e. Kun doongora saayiba keessi qofa sun ta'in nus waa hedduu dhagaa turre waan isin irratti tolootan illee beeknee jirra. Kanaafuu isa qofa osoo hin ta'in saayiba kan kee kana artistoonni tokko tokko maqaa artistummaatiin karaa kanaan deeman badii jara hundaati. Waan kan osoo irratti wanni jedhame bareeda. Akkuma maatii kan keesseen sanittis maatiin biraatillee seenuu danda'a. Maatii isaatillee akkuma sanitti namoonni akka isaa isa seenuu danda'an. Atis jechuudha obboleessa kiyya obboleettii keetirra geenyaniin keessi kee kun quuqama argate malee yeroo dur jechuu wajjin balleessita waan garaagaraa raawwatan san homaa isinitti hin fakkaanne ture jechuudha. Kanaaf kan hiriyyaan kee kun yeroo dheeraa wajjin turtan jechuudha. Har'a obboleettii keetirra geenyaniin quuqamni obboleettii keetiin sitti dhagame. Yoggaa duraa wajjin inni akkasitti raawwatu badii raawwatu san maaliif quuqamni sitti dhagame? Kaadha si lolchisiiseetiin keessa kee kana madaa uume kuni gaaf duraa obboleewwan matee itti barsuunis dur kana dura miidhaan irra gahaa ture suni. Amma hangamta akka maatii kan keessa seenan hagam sitti dhagame. Atis osoo taate haala kanaan namni karaa ati hin beekne maatii kee keessa yoo jiraate maal sitti dhagame? Akkas bareeda kanuma beektaniif duuba deemuun keessa waan guddaadha. Artiistotteen nullee akka isin jaalannutti maqaa artiistiin dubartii ari'uurra maqaa artiistiin artii yoo ariitan artii yoo nu guddistan nullee baay'ee isin jaalanna.